Bismillah, Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. راقب الله يا أخي. ما معنى المراقبة؟ كما قال عبد الله بن المبارك: كن أبدا كأنك ترى الله. Rabbi irraa uf eeggachuu haasofna. Uf eeggannaa. An ta'buda Allaha ka'annaka taraah. Akka waan Rabbiin agartuutti Allaha gabbaruu. Fa'in lam takun taraah. Yoo ati Rabbiin hin agarre, fa'innahu yaraaka. Innuu si arga duuba. Uf eegganna yoo jennu, alayka bilhadar mimman laa takhfaa alayhi khaafiya. Nama wanni takka irraa hin dhokannerraa uf eeggadhu. Kama qaala Sufyaanu Thawrii, takkana jedhe Sufyaanu Thawrii. وعليك بالرجاء ممن يملك الوفاء. Kajeellaa heddummees nama baallamni isaa guutamurra. وعليك بالحذر ممن يملك العقوبة. Uf eeggadhu, nama cadaabni isaa jajjabaa irraa uf eeggadhu. Kun abadan tahi zalaalam ka'annaka tara Allah. Akka waan Rabbiin agartuutti jiraadhu. Uf eeggadhu. Seenaa tokko bakka kanatti isinii kaasa. Gaaf tokko Abdallahi ibnu Diinaar akka jedhu: Kharajtu مع عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه وأرضاه إلى مكة. Gaaf tokko anaa fi Umar ilma Khaxaab Makkaa deemne jedha. فعرسنا ببعض الطريق. Dadhabnee boqanne gaaddisa takka jala. فانحدر علينا راع من الجبل. Gurbaan tokko ka re'ee tiksu gaara irraa bu'aa dhufe. Maal hajamtan? Maal isin gargaara jedheen. Wayita inni akkana jedhe, Umar akka jedheen: يا راعي، بعنaa شاة من هذه الغنم. Re'ee tanirraa re'uma takkaa nutti gurguri, birrumaan nutti gurguri jedheen. يا أمير المؤمنين, jedhe gurbaan, أنا مملوك، أنا عبد مملوك. An garbicha harka namaa kee jiru. Re'een tiyyaa miti, anuu ka namaati. Bilisummaan qabu, balchummaan qabu. Anuu garbicha namaati jedhe. قل لسيدك أكلها الذئب. Aboo, re'uma takka nutti gurguri, birrii siif kennina. Birrii siif kennina. Re'uma takka nutti gurguri. Wayita ollaatti galta ammoo sayyida keetiin yayitu na jalaa nyaate jedhiin jedhin Umariin. Umariin fatanaaf akkana jedha. ليختبره. Qormaata irraa fuudha, ummanni kiyya hagam takka walii yaada. Islaamni hagam takka amaanaa jabeessa, waan itti kennan hagam takka jabeessa laaluuf akkana jedhe. Gurbaan akka jedheen dubbii ajaa'ibaa. فقال العبد: أين الله؟ أين الله؟ Rabbiin eessa jira yoon akkana jedhe? Allah naan argu jedhe. Allah, أين الله؟ Rabbiin naan argu. Yoo sayyidi kiyya kalafarraa kun naan argin, أين سيدي الأكبر؟ Sayyidi kiyya guddaan eessa jira jedhe. سبحان الله، الله. فبكى عمر بكاء شديدا. Umar ilma Khaxaab booha guddaa boohe, akkaan boohe. Ollaan keessan eessa jedhee. Ollaan keenna gaara duubaan qubanna jedhe gurbaan re'ee tiksu. Guyyaa borumtaati غدا على سيد الراعي. Sayyida gurbaa re'ee tiksuu irratti ganamaan itti dhufee, yaa aboo, gurbaa kana natti gurguri jedheen, beese guddoo siif kenna, maallaqa guddaa jennaan, maallaqa argannaan gurgureega. Gurbaa irraa bitatee achi gabbaanaa, yaa gurbaa, waan an si biteef beekta jedheen. Hin beeku jedhe. Na garboonfattaa na bittee, waan biraat jira jedhe gurbaan. Gurbaan akkana jennaan, Umar ilma Khaxaab رضي الله تعالى عنه وأرضاه, dubbii ati kaleessa jirta Rabbiin naan arguu jette sanittu salsalata garbummaa sirraa cire, guyyaa qiyaamaa salsalata jahannam sirraa ciru in kajeela jedhe Umar ilma Khaxaab رضي الله عنه. فاشتراه وأعتقه. Bitee balchoomse gurbaa kana. Achi gabbaanaa, yaa gurbaa, waan an si biteef beekta jedheen. Hin beeku jedhe. Na garboonfattaa na bitte waan biraat jira jedhe gurbaan. Gurbaan akkana jennaan Umar ilma Khaxaab radiyallahu ta'ala anhu ardaa dubbii ati kaleessa jirte Rabbiin naan argu jette sanittu salsalata garbummaa sirraa cire, guyyaa qiyaamaa salsalata jahannam sirraa ciru in kajeela jedhe Umar ilma Khaxaab radiyallahu anhu. Fashtaraahu wa a'taqah, bitee balchoomse gurbaa kana. Of eeggannaan akkana, gurbaan san osoo gurgurate in danda'a sila. Walaakin uf eeggate, Allahattu laalaa jira. Lafa dukkanan jedhin, lafti dukkanan jedhin, Rabbi dukkana uumettu si arga. Qophaa baheen jedhin, bakka qophaa baate sanitti Rabbiin si arga. Nama tokkotu intala takkatti zinaa dalaguudhaaf yaammate. Ajaa'iba! Zinaa dalaguudhaaf yaame. Ummata sadeen osoo karaa deemanuu aduun itti dhiitee, lafti itti halkanooftee, goda seenanii dhakaan gaara irraa kokkolaatee goda itti cufe. Goda isaanii cufe. Sadeenuu Rabbi kadhattee, tokko maaliin kadhate seeta? Yaa Rabbi jedhe, duraan intal tokko zinaaf manatti yaamee balbala cufi jedheen. Balbala cufi jedheen. Balbala cufte, kootti jedheen, zinaa dalagna. Kootti jennaan akka jetteen, yaa aboo, balbala cufnaan jette, cufe, balbala takka cufuu dadhabee jetteen. Balbala tamii jedhe gaafate. Baabullah, balbalaa Rabbi jette. Mana cufaa qabaaf Rabbiin si arguun dhabu, si arga wallahi. Dhiirti asiin dura badii tokko yoo dalagde lubbuu isaanii hin qormaatan, hin adaban. Ahnaf ibn Qays nama taabi'aa keessa nama guddaa. Quba isaa kana ibidda keessa kaayee gabbaasee gubatee butatee akkan gabbaasee akkan laale, yaa Ahnaf, maa hamalaka calaa maa sanacta yawma kada, waan akkanaa akkanaa guyyaa akkana maaltu si dalagsiise, maaf dalagda jedhee uf gaafata, ufiin haasawa. Nuti nama biraatti haasofna, inni ufiin haasawa. Subhaanallah. Guyyaa tokko namni saalihni tokko, namni gaariin tokko fooqii jala deemaa jira, fooqii akkan ol laale. Dubartii bareeddu tokko achirratti arge. Argee jennaan فأخذ على نفسه ألا ينظر إلى السماء ما دام حيا، haga lubbuun jiru samii laalu jedhe ofirratti murteesse, chaaphaan dhahe. Dhiira jechuun dhiira akkanaati. Uf eeggadhaa, yaa qophaa bahe hin jedhin, lafa dukkana hin jedhin, anaaf si malee namni biraan jiru hin jedhin. Allahattu si arga. Allahattu si arga. Rabbii waan ati irra deemtuuf, bakka teettuuf, waan ati dubbataa jirtu, waan ati qalbii yaadde kulli qophuma isaa si beekuttu si uume waan ta'eef uf eeggadhu. Raaqibillaha yaa akhi. Rabbiin eeggadhu. Rabbiin ofirraa eegisiin jedha. Dhaamsi kiyya kana fakkaata. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh.